VCD sana eegan xumuree booddee gara biyya kanaa gaafan dhufu wanta biraa keessa gale wanti biraanii keessa gale yeroo tokko tajaajilaaf gara Walisoo deemte yeroo deemte sanitti immoo jaarsolii boosiftee turte taateen sun maalidha? Isa booda naqamteen gaafan galu balballi ani makana Yesuus keessatti simatamuu kooti baay'ee dhiphaa ture beektaa. Taateen armeen keetti boqotanii fi faarfannaan tajaajila jalqabdee wanti walitti fidu jira? Gaafa Bafiqaaduu mariisifnu mucaan kun ikkoo nama guddaa ta'uu danda'a. Bayyaannadha waan hin jiruuf ijoollee kanallee jiraachisuu qaba kan jedhu waan yaadee fi haadha manaa gara fuudhuutti hin deeme. Haadha manaa kana immoo biyya kootiiti kan hin fuudhe. Isheenii haati koo utuun du'in mucittii jaallatti turte. Isheen fuudhu kana baay'ee waan ishee jaallattuu fi mucaan koo yeroo guddatu mucaa abbaa biraanii naa fuudha jetti turte beektaa haati koo. Yeroo dhiyaas miidiyaa irraa fagaattee jirtaa maaltu ta'e? Haadha koo eegan dhabee booddee waggaa isaatti illee akkas du'uu fi seexanni kan inni qopheesse of hin baree dookteriin lafa dheeraa deemuu hin dandeessu. Yeroo dheeraa walitti aansitee waa hojjechuu hin dandeessu. Jireenyi kee lafa kanarra xiqqoo baay'ee yeroo xiqqoo jiraachuu dandeessa naan jedhee mucaa inni kiiboordii hojjetu suni afaan Amaariffaa malee afaan Oromoo tokko iyyuu hin dhaga'u ture. Ani immoo afaan Oromoo malee ilaali reefuudhuma laga ce'uun koon godina keenya iyyuu aanaarraa ba'ee godina ga'ee hin beekon ila isa jalqaba ani karaa qaxxaamuruu kooti jechuudha. Afaan Amaariffa kan jedhamu salaam na'u seedhan illee waan sidii waan reefuudha bakka yoo naga'e dhagaa kan hin jiru jechuudha. Nuuni si gaddisiisuu barbaannu horii gahaa hin qabnu yoo ta'e itti qophoofneetu si geggeessina galgalaa Yesuusun dhufeennaan hin ariifata waanta ta'eefi birrii amma fudhattu nutti himi akkati gadditu barbaannu jedhu sii gala. Yanna ani guyyaa ani akka guyyaa sanaa na'ee hin jiru. Maaliif sitti fakkaate tokko asiin namummaan koo wanta birrii na barbaachisu illee asii waan meeqan dhiisee deeme waan si dhibu jechuudha. Birrii baay'ee man barbaadan ture sa'aatii sana. Ani kosii kana keessa hin bulu. Yeroon takka ture taa'ee ilaalu hin boo'u isaan sii gale. Hundumtuu hin boo'u yoo xiqqaate nama lamatu keessaa hin boo'in hafeerraa kan hafe inuma boo'u. Akkam jirtu daawwattoota keenya nagaa waaqayyoo lafa jirtanitti isiniif haa baay'atu. Har'a qophii tokko qabadhee isinii dhiyaadheera keessumaa qabadheen dhufee jira. Amma xumura qophii keenyaatti akka isin wajjin turtan isin affeera. Nagaan Faraarri Kiristoos bakka jirtanitti hunduma keessaniif haa baay'atu. Akkam jirtu daawwattoota Kiristiyaan Miidiyaa qophii wayitaawaa fi yeroo kanaaf isiniif qindeeffannee isin biraan ga'uuf qabannee dhiyaanneerra. Yeroo jalqabaaf gara chaanaalii keenyaatti kan dabalamtan subscribe gochuudhaan mallattoo beelii sana fuulduratti isinii ba'u ala tokko gadi tuquun ol kan jetturraa kaadhaa kana gochuu keessaniin odeeffannoowwan kiristiyaanummaa yeroo hundumaa wayita gadhiifaman hunduma dursee akka isin naqqabuuf isin gargaara. Like share godhaa yaada keessan immoo saanduqa yaadaa yookaan koomentii keessattinuu qooda kallattiidhaan gara qophii keenya yeroo kanaatti wal wajjin hadabarru. Kos ratting gungumu afanna kafe wallalo Abba kos ratting gungumu afanna kafe wallalo Ananar kadina aftae Isanna yotae Daruma kelala chiko Bekadati wa eko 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 Bekadati wa eko
ilalu si tagate nise anna hafilale tutu ke sinarsu sumane gamopse si ego nubina abinya kudada alfata konyatu atambagarina si ego nubina abinya kudada alfata konyatu atambagarina dentane aferam karati angotif sibeka yaada ke tu chala ata narati afura kulkulu egina mumako esumu manjira asmiti biyeko afura kulkulu egina mumako yesumu manjira asmiti biyeko deebinee dhufneerraa daawwattoota keenya har'a faarfataa tokko isinii qabannee dhufneerra. faarfataa qabbannaa eenyu eessatti dhalattee eessatti guddatte? jalqaba waggaa bara 2000 saniif galatooma. Akkuma tiyyuu kaaste maqaan koo Qabbannaa Tolasaadha. Iddoon itti dhaladhe aanaa Gullisoo ganda Falamtuu jedhamtuudha. Falamtuutti eegan dhaladhee booddee Falamtuuttidha kan inni guddadhe samma kutaa 8 baradhetti. Isa booda kutaa 9 booda achiin deeme jechuudha. Tole waldaa Makaana Yesuusii keessatti akka guddatte nutti himtee turte. Haala kamiin gara waldaa guutuu wangeelaatti dabalamte? Makaana Yesuusii keessatti mucummaadha kaasee kan inni waldaa keessatti guddadhe. Jalqabuma kaasee waldaadhaaf ilaalcha gaariin qaban mucummaa koo kaasee namoonni qabanii na barsiisanis jiru mucummaadha kaasanii jechuudha. Makaana Yesuusii keessatti yeroo guddadhe sana barattoota sanbataa taanee barumsa barachaa yeroo guddanne sana mulu wangeeliin dhufee iddooma sanatti hundaa'e. Gaafa dhufee iddoo sanatti hundaa'uwanii akkuma tasaa ta'e ilaalchi ani yeroo sana waldaadha kan biraafis Makaana Yesuusiifis qabu baay'ee adda adda miti waan si dhibu. Achi deemee garuu Naqamteen eeganii galee booda waan tokkotu na mudate. Gullisoottis Makaana Yesuusii makeessan ture. Naqamtetti garuu ani akkuma sitti hime waldaa malee jiraachuun baay'ee natti ulfaata sii galee. Waldaa aboo isheen qabdutti sitti namanaa wajjiniin hojjechuu wajjiniin sochootti waan itti amanuufi Naqamteen gaafan galuu namoonni waldaa mulu wangeelii keessaa tajaajila wajjin babaane na beekan jiru. Paaster Tasfaayee Bulaa kan jedhamanii jiru. Faarfataa Bafiqaaduun jira. Isa booda Naqamteen gaafan galuu balballi ani Makaana Yesuusii keessatti simatamuu kooti baay'ee dhiphaa ture beektaa. Namoonni immoo yeroon namoota walitti siqnu gaafadhu waldicha keessa in tajaajilani. Callumadhanii karuma bakkeedhaa deemanii dhufaniitu waldaa kooti kun jedhu malee ani immoo akkasii hin danda'u wanta ta'eef xiqqoon nan rakkadhe. Attamitti haalli naa mijata kan hin jedhu gaafa yaadu faarfataa Bafiqaaduutti nageessanii faarfataa Bafiqaaduutti mucaanii obboleessi koo namni ani baay'ee kabaju Gammee kan jedhamu tokko jira. Bafiqaaduutti nageessee in mariisifne gaafa Bafiqaaduu mariisifnu mucaan kun ikkoo nama guddaa ta'uu danda'a. Utuu waldaa seeraa qabaatee achuma keessaa ba'ee tajaajilee kan jedhu yaadi dhufee isa booda Paaster Tasfaayeen boordii mulu wangeelii wajjin tajaajileen beeka durasi gaafan bira dhaqu bakka nuyi haala sii mijeessinaa Waaqayyo si gargaara tajaajilli kee gaariidha wanta ta'eef in guddatta qabamuu dandeessan bira toma rakkoon hin jirodhani achumaan boordii mulu wangeeliin deeme achitti Waaqayyo baay'ee balbala naa banee na gargaare kara kanaan achitti ce'e malee hammarratti illee ilaalchan waldootaaf qabu adda adda baay'imni Makaana Yesuusiis ta'e mulu wangeeliis ta'anii waldoota kan biraadhaaf illee ilaalchuma wal qixan qaba jechuuf.
Taateen harmeen keetti boqotanii fi faarfannaan tajaajila jalqabdee wanti walitti fidu jira. Faarfannaa jalqabuu koo fi taatee haati koo itti boqotte xiqqoo waan wal qabatu tokko qaba. Innis maal sitti fakkaate? Haati koo jireenya mana keenyaa geggeessuu irratti baay'ee gobosii turte beektaa. Ijoollee 3 qabdi haati koo aan hangafa warri taananii anarratti kan dhalatan ijoollee 2tu jiru. Gaafa haati koo gara gooftaa deemtu ani homaa baay'ee naaniif nebeesii galee akkuma haati koo duute baay'ee naan galu ture. Garumaa inni haa ta'uyyuu malee yeroo sana ani faarfannaan dhagaa gurri koo kun wanti dhagaa uursaan dhagaa halkan yeroo rafu uursaan dhagaa yeroo gaddaa namoonni taa'anii haasa'anii maal ta'eedhu ani garuu waan si dhibu faarfannaa baay'inaan faarfannaan dhagaan ture sii galee. Lakka gooftaan sanaan qabeenya guddisuu barbaadeera eegasii namoonnis anis kan inni ofirratti bare. Haati koo gaafa isheen duutu bifa addaatiin faarfannaan dhagaan ture. Guyyaa muraasa booda faarfannaa sana keessaa faarfannaan yeroo sana hojjedhe keessaa fuudheen kwaariidhaaf ergee kan inni baay'ee wal qabatu du'uu ishee fi baay'inaan faarfannaa dhaga'uu koo. Faarfannaa ijoollee hojjetaniin beeka malee dura ijoollee wajjin guddataa jiru egeleen faarfannaa hojjeta akkasii sayedhan malee faarfannaa hojjechuudhaaf hin beekun ture jalqaba. Garuu bifuma addaatiin walaloodhaan hin dhaga'an ture gaafa isheen duutu booddee yaa hammarraatti sun darbee kunoo hammarraatti illee faarfannaatti hin jiraasiin jechuuf. Ijoollummaa keetti gaangeen si dhiittee akka turtee dhageenyarraa maal ture taatichi? Seenaan kun baay'ee nama dhiba. Seenaa namni baay'een itti bu'aaranidha. Garuu yeroo sanatti waan guddaa ture. Akka maal ture sitti fakkaate? Akkuma nama sitti waggaa haati koo boqottee jechuudha. Haati koo boqottee kaatee waggaa isaatti faarfannaa sanbata isaa faarfannaa faarfachuudhaa fi kwaarii koo wajjiniin tsooma oollee sanbata isa duraa tsoomne sanbata guddaa immoo faarfanna ture. Tsooma oollee gallee namni wayii naannoodhaa dhukkuba gaangee kanaa qabneetu mucaatti mana qorichaatti geessuuf ennee gaangoliin iddoo isaan dheedanii dhannee dachaasnee dal'aatu jira. Dal'aatti gaangolii 3 ol gashinee gaafa isaanii ol gashinee an dhaqee ishee qabamtu sana dhaqee takaallaa ishee morma ishee akkas gaafan qabu isheen tokko fagoodhaa utaaltee kana keessa na dhiitte. Gaafa na dhiittu karra tokko keessa beera irra dabarsitee alatti lafaan na dhoofte. Isa isheen kana na dhiitte al tokko duwwaa maqaa Yesuusiin jechuun koon beeka. Isa booda ani of hin barre namoonni dacha'anii mana qorichaatti akkana geessan kan hin dhagee already jecha tokko hin dubbadhe kana duwwaan dhagayan homaan barre jechuudha. Mana qorichaatti sanbata isa duraa sana fuudhanii mana qorichaa galgala isaa nagashanii sanbata duraa galgalaa kaasanii mana yaalaa nagashanii mana yaalaa gaafa nagashanii faarfannaa nafee waldaa nafee biyya boo'ichaa ta'ee already bakka waan itti awwaalamu waan ittiin nama ittiin kafanan qopheessanii maal jedhanii bakka iddootti naawwa waan hundumaa arreenji godhanii isa booda mana yaalaa sanatti facaasa bariini mana yaalaa keessatti bareechuudha. Waaqayyo du'a na hoshee haadha koo eegan dhabee booddee waggaa isaatti illee akkas du'uu fi seexanni kan inni qopheesse of hin baree dookteriin lafa dheeraa deemuu hin dandeessu. Yeroo dheeraa walitti aansitee waa hojjechuu hin dandeessu. Jireenyi kee lafa kanarra xiqqoo baay'ee yeroo xiqqoo jiraachuu dandeessa naan jedhee garuu Waaqayyo sanarra dabarsee nama har'aallee na godhee na jiraachisee sun hundumtuun darbee waa'een gaangeedhaa kana fakkaata. Jireenyaaf gara Naqamtee deemtee turte utoo achi jirtu mucaan kee si jalaa boqotoo ture taateen sun maalidha? Ishi Naqamteen eega deemne booda waan hundumtu gaarii ture. Haati manaa koo baratti turte. Anis tajaajila barumsaa jalqabee 10 fixeen achi deeme waanta ta'eef kolleejiin jalqabee garumaa inni gadda amma jettu kana turnu mudatee jechuudha. Mucaanii dhalattee ji'a 2 booda mucaan koo mana yaalaa as finnee dhibeen ishee dhibee fayyamu hin turre ofuma beellama nuu kennanii beellamicha deebinee isa lammaffaa irratti mucaan asitti dadhabdee deebinee gallee garumaa inni namni
akkuma beekamu namni hin dhalata hin du'a guyyaanis guyyaama waaqayyo namaa kaa'edha yeroo sitti dhufu garuu waan tokko sitti ulfaachuu danda'a sa'aatii sana natti ulfaatee ture haalli isaa jechuudha nama guyyaa rakkinaaf yaada qajeelaa naa kennattee abdattu tokkorraa waan faallaa isaa yeroo dhageessu xiqqoo irraafamtu maaltu ta'e waa malee miti kun kan si mudate faa namoonni naan jedhan waan turaniifi baay'ee dhaabachuu dadhabeen ture beektaa na garuu gaafan galagalee of ilaalu sagalee waaqayyoo namni hin dhalataa hin du'a waaqayyo guyyaa barbaade umurii namaa isa tumuree kaa'e sun hundumti isaas yaa hin darbee waaqayyo na jiraachise sanarras darbeen jiraadhe dhimmi chaalenjii fi gaddii achitti na mudate kana fakkaata na qabdetti siin jechuuf. Yeroo dhiyaas miidiyaa irraa fagaattee jirtaa maaltu ta'e? Waan si dhibu gaaffiin kuni gaaffii nama tokko lamaa mini gaaffii nama baay'eedha. Sababni kun garuu biyyaans waan lama sadii ta'uu danda'a. Namni baay'een iddoo na arguttis ani indaa'uun namoonni tokko gidduuma darbe namni tokko maal naan jedhe sitti fakkaatan koo yookiin biyyaa deemteen se'ee maal mana fagaachuun keedheetu na gaafate. Wanti kun garuu akkuma nama sitti mee waan lama sadii of keessaa qaba tokko 2007 VCD kan hojjedhe VCD sana booda namni waan baay'ee narraa eegee ture yeroo sanatti VCD sun baay'ee bareedaa ture namoonni yeroo sana wajjin hojjenne amma yoo xiqqate faarfannaa VCD tokko 5 jaallee kan hojjetan jiru yeroo sana kan wajjin hojjenne jechuudha. VCD sana eegan xumuree booddee gara biyya kanaa gaafan dhufu wanta biraa keessa gale wanti biraanii keessa gale innis dhimmuma jireenyaati wanta ani xumuree sanatti deebi'e dheetu akkan yaadetti narkaa xumuramuu hin dandeenye inni tokko kana lammaffaa immoo 2011 na dhukkube gaafa na dhukkubu doktariin akkan faarfannaa deemuu hin dandeenye natti hime yeroo dheeraadhaaf waggaa sana tajaajila koo kaasee yaalamaa dhukkuba sanatti illee waaqayyo yeroo sana na gargaaree na fayyisee egamaan yeroo sana gaappiin tureera jechuudha hojii wantiin jalqabe siin jedhe kan biraan jira kana biraan dhukkubichi dhufee na dhaabe jechuudha inni na dhaabu duwwaa immoo utuu hin ta'ini yeroo lammaffaadhaaf iddoo kana gaddi na mudate anaa immoo xiqqoo fooyya'u mucaan koo dhukkubfattee mucaan dhalattee ji'a 3 booda gaddi na mudate suni innillee ulfaataa ture wantoonni kun walitti dhufaniitu na dhaabanii jechuudha kan biraan immoo miidiyaama hojjedhee baasuun dadhabe malee tajaajilaman jira. Gaa'elatti bara meeqa seente ammoo haalli jiruu fi jireenya kee maal fakkaata? Gaa'elatti barri ani seene 1999dha. Baay'ee ijoollee mata'een warra biyyaanii kana itti seene yeroon 10 baradhuudha jechuudha. Asii 10 xumureen asii immoo haadha manaa fuudhe waldaanani keessa jiru sun yeroo sana baay'ee waldaa gaariidha. Isaanii naasofsiisee sababni kun immoo waan baay'eedhaan wal qabata innillee yoon baay'ee isaallee kaasuudha baadhee akkan sila sitti mee qe'een keenya baay'ee miidhameera biyyaa manni ijoolleen ana booddee jirtu sun lamaan hamma nama biratti galtutti waan geesseef ani immoo xiqqoo faarfannaa sana wajjin ta'ee bayyaan nadhaa waan hin jiruuf ijoollee kanallee jiraachisuun qaba kan jedhu waan hin yaadee fi haadha manaa gara fuudhuutti hin deeme. Kana immoo biyya kootiiti kan hin fuudhe isheenii haati koo utuun du'iin mucittii jaallatti turte isheen fuudhu kana baay'ee waan ishee jaallattuu fi mucaan koo yeroo guddatu mucaa abbaa biraanii naa fuudha jetti turte beektaa haati koo. Innaa isheen haati koo jettu kuni isheenii gaarii taati isa jedhamu gaafani of baru ishee yaafachuun jalqabeen eegaa haati koo duutee booda jechuudha. Isa booda gaafani yaafadhu ishee fuudhuudhaaf chaalenjiin isaa yaa ulfaataa ture. Ilaali jireenyi keenyaaf kan saanii hankeenya baay'ee gadhumee deeme ture. Hansaanii hojii waliin madaalu waanta ta'eef rakkina gurguddaatu ture. Garuu sun hundumtuu darbee gullisoottee gangalee ishee dhuman fuudhe yeroo sana waaqayyos na milkeesse waldaanis na bira dhaabatanii namoonnis gaa'elatti 1999 jechuudha kan inni gaa'ela dhaabbadhe. Amen jedheen dhiisee fedhi kee haa ta'u
jireenya koorratti. Kaleessan si argee lafa onaa irratti ati hoogganaa kooti. Ameen jedheen dhiisee fedhi kee haa ta'u jireenya koorratti. Kaleessan si argee lafa onaa irratti ati hoogganaa kooti. Baay'ee maanii si caalchifadha hundarranii ol si aanfadha. Onnee koorraan si jaalladha baay'ee maanii si caalchifadha hundarranii ol si aanfadha. Onnee koorraan si jaalladha onnee koorraan si jaalladha onnee koorraan si jaalladha onnee koorraan si jaalladha. Gaafa ofirra gataa'e abdii kokutee dukkanichis bari'uudhaaf garaa jabaate. Michuu koo na biraan baatee narratti baaftee mifa saharaa. Kan afaan qabadhee taa'uu hin danda'u wansi argeera. Karaa dheeraa wajjin dhumdee ansi argeera. Karaa kee natti hin hir'anne ansi argeera. Dhuguma ati abbaa kooti ansi argeera. Utubaa mana kootati ansi argeera. Karaa kee natti hin hir'anne ansi argeera. Gaariidha mati gaariidha gaariidha mati gaariidha abbaa koo ati gaariidha. Gaariidha mati gaariidha gaariidha mati gaariidha waaqa koo ati gaariidha. Gaariidha mati gaariidha gaariidha mati gaariidha abbaa koo ati gaariidha. Gaafa kormaan irra dabarsee walii fiixate angaruu utuun ilaalu sumattan obse. Hirmiidhaa ittiin hirmaadhu bu'aa jallinaa naafuu harkuma kee wayyaa ansi namana. Ofirrattan si moosise mana koottan si moosise bara koottan si moosise. Ofirrattan si moosise bara koottan si moosise jiruu koottan si moosise. Gaafa hunduu jijjiiramu hatamaa namaadha. Isan si wajjin jalqabe suma wajjinan xumura ati gaariidha. Gaariidha mati gaariidha gaariidha mati gaariidha abbaa koo ati gaariidha. Gaariidha mati gaariidha gaariidha mati gaariidha gaariidha mati gaariidha abbaa koo ati gaariidha. Gaariidha. Faarfannaa kee jalqabaa albamii kee jalqabaa jechuudha. Bara meeqa hojjette? Yeroo albamii kee jalqabaa hojjettu immoo mudannoo addaa si mudate yoo qabaatte? Nuun jedhee galgala walisoo geessinee deddeebifnee bushineetu tajaajilsiisaa turre. Ati nu gidduu ciisaa turte. Nu wajjiniin nyaataa turte waan nu nyaannu nyaataa turte. Ba'ee gaafan Finfinnee dhufu waan si dhibu asii ganda keessan ture laa yaadi. Asii gaafan istiidiyoo dhufu hojiin hundumtuu waan hundumtuu xumuramee jechuudha.
Gaafa nufu maannaa istiidiyoo haardi diiskiin taphalaashee faarfannaan kee badeeran jiru naan jedhan. Gaariidha. Tajaajila kee keessatti namni fakkeenya gaarii siif ta'e eenyudha? TV kootti gashinee gaafa dhaggeeffannu maalin ta'a sitti fakkaate gadda keessa ture hunduma isa faarfannaan badees isa gadda mucaas faarfannaa sanaan hin irraanfadhe. Har'a yoo argitee faarfannaa sanaa namoonni baay'een ittiin jajjabaatanii faarfannoota hojjedhe baay'eetu jiru. Narraa galuu dideen jira, dadhabeen deebineen jira. Garuu faarfannoota kana hunduma beekaadhati waa'ee koodhaan namoota baay'eetu jajjabaate. Anillee sanaan hin jajjabaadhe. Faarfannaan sun gadda mucaa kana irratti kan hojjetamedha. Seenaa isaa kanatu adda godha siin jechuu fedhe. Yeroo sana kutaa sagaliin baradhan ture. Innaa Waaqayyo namoota adda addaa natti ergee dhuma waggaa kanaatti sin gargaara naan jedha ture beektaa. Isa booda haala baay'ee haala rakkisaa keessan ture egaa ilaalii manni keenya akkan sila sitti mee maaziriin keenya eega dadhabdee booddee abbaan keenya illee gadda hamaa keessa galee jireenyi hundumtuu haalli mijataan ture beektaa. Naqamteen gaafa galu Bafiqaaduu fa'aa Buluqan fa'aatu jira faarfattoonni Eliyaasiin fareefuma deemu. Bafiqaaduu fa'aatti siquun qabu kan jedhu yaadan ture. Maaliif tokko jireenyi koof jireenyi isaanii isaan jireenya mataa isaanii geggeeffataa jiru. Haalli tajaajilaa isaanii mijataa ture yeroo sana. Keessumaa Fiqeen Bafiqaaduun tajaajilli isaa maal isaa mijataa ture. Buluqaniin akka kana baay'ee Buluqaniin reefu jabaataa jira. Gaariidha. Faarfannaa kee jalqabaa albamii kee jalqabaa jechuudha. Bara meeqa hojjette? Yeroo albamii kee jalqabaa hojjettu immoo mudannoo addaa si mudate yoo qabaatte? Faarfannaa albamii jalqabaa 1999 kan inni hojjedhe. Ani jireenya koo keessatti Waaqayyoon kadhachuutti nama nan ture. Haala hin mijanne keessa taa'eenii yeroo sana kutaa sagaliin baradhan ture. Innaa Waaqayyo namoota adda addaa natti ergee dhuma waggaa kanaatti sin gargaara naan jedha ture beektaa. Isa booda haala baay'ee haala rakkisaa keessan ture egaa ilaalii manni keenya akkan sila sitti mee maaziriin keenya eega dadhabdee booddee abbaan keenya illee gadda hamaa keessa galee jireenyi hundumtuu haalli mijataan ture beektaa. Utuun barumsa sana kutaa sagal utuun baradhu dhuma waggaa kanaa sin gargaara naan jedha ture. Isa booda ammas dhuma irratti gaafan kutaa salgan kana xumuru hafuurri Waaqayyoo namoota natti ergee akkan biyyaa deemu nama akkanaa qopheessu natti hima ture beektaa. Isa booddee haasicha baay'ee isaa keessa hin galu yoon keessa galee baay'ee nu dhiyeessuu waan danda'uuf nan deeme gaafan deemu guyyaa muraasa booda biyyaa deeme namoonni birrii naa buusanii nan deeme guyyaa muraasa booda naman hin beekne wajjin wal argine siree irratti naman hin beekne wajjin walitti baane yoon diige yeroo nu fudhata jedheen wanta ta'eef egaa sitti meera siree gaafa geenyu nama sana wajjin gaafa wal argu akkamitti akka namachaa wajjin wal arge maal baay'ee yeroo fudhachuu danda'a. Garuu Aftaamuu Abaatee faarfataa jedhamu yeroo sana faarfannaa hojjeta ture innis amma hojjetaa wangeelaati aannoo irra jira. Isatu wal na barsiisa nama kanaa wajjiniini. Faarfannaa kee kana aanaan jedha namichi ani nan hojjedha birrii amma ga'utti hin qabaa garuu namoota muuziqaa beekan baakkoodha waan hin qabuuf achi deemneetu faarfannaa kee kana isaan biratti ni ilaalaa jedha beektaa. Gaafa galgala sana galgaluma sana na fuudhee baakkoo na geesse. Gaafa baakkoo na geessu waan si dhibu mucaa inni kiiboordii hojjetu suni afaan Amaariffaa malee afaan Oromoo tokko iyyuu na ga'u ture. Ani immoo afaan Oromoo malee ilaali reefuudhuma laga ce'uun ko'an godina keenya iyyuu aanaarraa ba'ee godina ga'een beekon ila isa jalqaba ani karaa qaxxaamuruu kooti jechuudha. Afaan Amaariffa kan jedhamu salaam na useedhan illee waan sidii waan reefuudha bakka yoon naga'e dhagaa kan hin jiru jechuudha. Innaa isa booda nan calna qabe bakka mucichaa wajjin gaafa wal argu mucichi kiiboordii banee gaafa inni jedhu calluma deema duukaa man jedhe tarkisee masan beekus isa iyyuu kiiboordiidhaan tajaajilaallee hin turre baay'inaan iddoo lama sadiitti caala kiiboordiidhaan hin tajaajille yeroo sana. Gaariidha jedheetu namichatti hima. Namichi as istiidiyoo bilbilee beellama guyyaa lama booda istiidiyoo dhufne waan si dhibu faarfannaa sana utoo ati naan duunee badeena fayyada mata dureensa. Dhufeen guyyaa lama gidduutti faarfannaa 12 harkaa fuudhan istiidiyootti. Faarfannaa 12 sana narraa fuudhanii ajaabii namoota gargaaran akka galus ani hin beeku. Nan galee deebi'ee sana harkaa fuudhan nan galee deebi'ee galee amma immoo kottu faayinaalii galeedhaan
nan dhufe ammas guyyaa lama gidduutti faarfannaa 12 isaa faayinaaliin jedhe nan ga'a. Isa booda ji'a lamaan tokko booda faarfannichi xumurameera gadhiifamaadha. Faarfannichi gadhiifame ilaali gaa faarfannaa bifa kanaan hojjetame irraa waan baay'een hin eegdu. Garumaa inni faarfannaan sun jireenya ka'umsa jireenya kootii ammarraa keessatti bu'uura guddaa bu'uureessee darbe. Ilaali kutaa 9 akkamitti akkam barataa ture rakkina ittiin baradhe sitti meera. Birrii wayii naa kenne. Namichi namni faarfannaa kana naa hojjete obbo Baddiluu jedhama. Aggaxaamii kanaan illee galateeffachuun hin barbaada. Birriin naa kennee ani gullisootti galee mana kiraayii fudhadheen barumsa kutaa 10 koo jalqabe jechuudha. Barumsa kutaa 10 koo already nan jalqabe waan hin qabne wayyaama already waan xixiqqoo waan nu rakkisu yeroo sana waan ta'eef waan xixiqqoo kana argadhee ittiin fufee balballi koo naa baname sagantaa bultii maal isa dura tajaajilu irra darbee sagantoota adda addaan deddeeme faarfannaan suni utuu ati naan duunee badee na fannedhu yeroo sana kana fakkaata waa'eessa. Gaariidha. Tajaajila kee keessatti namni fakkeenya gaarii siif ta'e eenyudha? Jireenya koo keessatti fakkeenya gaarii namoonni naa ta'ani tokko mucummaadhaanii gara isa faarfannaatti hin dhufine jechuudha. Mucummaadhaan namni na barsiise tokko jira. Barumsa Cheerchii Maqana Yesuusii keessatti akkan sila sitti mee mucaa'uun ijoollee keessaa nama guddaa ta'a. Ani manatti argama waan isaan beekuudha. Xila'uu Boodanaa jedhama. Nu barsiisa. Lallabaa yeroo lallaban gidduutti gabbaasanii ijoollee barsiisu miniira. Yeroo sanaa kaasee nutti dadhabee itti dabalamnee inni jireenya koo fi sagalee Waaqayyoo irraa barachuudhaan isarraa baay'een baradhee yoon kaase gaarii ta'a. Inni kan biraan naman kadhannaa irraa bareetu jira. Yeroo sana yoona hambisaa nama jedhamu kadhannaa nu fuudhee galeetu guyyaa 3 guyyaa 4 mishiggii galleedhee nu gasha. Hamma irraatti jireenya koof wanti sun bu'uura ta'e. Garuu dhimma faarfannaatti yeroon sii dhufu gabaabaatti naqamteen gaafan dhufu ani itti siqeenya namaa maal ilaali gaa hin beeku homaa tokkoyyuu hin qabun ture. Garuu namaaf immoo iddoo guddaan kennan ofirra yoomiyyuu taanaan iddoo guddaan namaa kenna. Naqamteen gaafan galu Bafiqaaduu fa'aa Buluqan fa'aatu jira. Faarfattoonni Eliyaasiin fareefuma deemu. Bafiqaaduu fa'aatti siquun qabu kan jedhu yaadan ture. Maaliif tokko jireenyi koof jireenyi isaanii isaan jireenya mataa isaanii geggeeffataa jiru. Haalli tajaajilaa isaanii mijataa ture yeroo sana. Keessumaa fiqeen Bafiqaaduuni tajaajilli isaa maal isaa mijataa ture. Muluqaniin akka kana baay'ee muluqaniin reefu jabaataa jira. Isa booda ani chaalenjiin na mudata waan si dhibu. Chaalenjiin na mudatu maa inni haalan sila sitti kaase waa'ee waldaan sila sitti kaase waldaan keessa taa'utti amaneera. Asii waldaan keessa taa'u naaf hin mijanne. Kanaaf dhimma kanaafi karaa deemeen guyyaa tokko saamameen dhufe. Akkamittiin saamama sitti fakkaate beddellee tajaajila dhaqeen waan takka na mudanne suufii koo iddoon inni jiru dhabee silkii koo of harkaan dhabee kana lamaantu badee gaafa mana ga'ee shaaworii galee boorsaa koo qaqqabee laalu tiraanspoortiin naa kennameesi na harkaan jiru waan jedhu. Isa booda yeroo sana cheerchiin ani dhaqee tajaajilu tokko immoo jira. Isaanitti qabamuu barbaadeen ture utuu muluu wangeeliin dhaqeen dura jechuudha. Yeroo sana cheerchii sana immoo ija gaariidhaan hin ilaalan namoonni siyaasa waan adda addaa wajjin walitti fiduu kana jechuun barbaadu bal'isee. Har'a cheerchiin sun cheerchii guddaadha biyya kana keessatti. Tajaajila ani torbee qabuu fi bakka aga kun hundumtuu yoo badee isa torbee nan deemaa bakka dheen jajjabaadheen of dhaabe. Isa booda namni tokko silkii kan biraa irratti bilbilee tajaajila isa torbee qabnu sanaa mucicha hin fidinii innoo cheerchii akkasiidha waan ta'eef nu immoo cheerchicha hin barbaadnu jedhanii jedhe. Ilaalaan waan hin qabu tiraanspoortiin godhadhadhee mana ishee jirtu haadha manaa korkaa fudhadheen deeme asii ol deebi'aa harka duwwaa nan saamame. Gaafa kun hundumtuu narra ga'u tajaajila gosa torbee immoo nan naqadhee anaa yaadu maaltu narra ga'a mucicha hin fidin jedhanii maraatti waatti qonnaa. Kana gidduutti Bafiqaaduu wajjin gammeen wal barsiisaa manuma sadhannee gaafa haasofsiifnu Bafiqaaduu irraa faarfataa Bafiqaaduu waan gaarii irraan baradhe dhugaasaa dubbachuuf Bafiqaaduu wajjin yeroo dheeraa wal bira hin turre garumaa inni jireenya isaarraa kaayyoo isaaf cimina inni qaburraa haala koo akka ammaa utuu hin ta'in haala koo yeroo sanaatiin simannaan ni naa godhe. Bor mucaan kun nama ta'a waltajjii irrallee dhaabate mucaan kun nama guddaa ta'a bor jedhee gaafa inni dubbatu waan gaariin irraa bare Bafiqaaduu Baqqalee
iddoon inni jirutti faarfataa fiqeedhaan waaqayyo si haa eebbisu jechuun barbaada carraa kanaani. Tole egaa faarfannaa kee beekaadhaati waa'ee koof jedhu maalirraa kaatee hojjette jireenya kee duukaa moo wanti walitti fidu jira waan wal qabatu qaba? Faarfannaan kun 2007 kan inni hojjetame beekaadhaati. Waa'ee koo inni jedhu kuni faarfannaa kana asitti hojjennee xumurree maasterii utuun fudhatiniitu faayinaalii isaarrattitu VCD hojjetaa turre. VCD hojjechaa turre irratti waraabnee xumurree maammee wajjini maammeet hojjete VCD sana irratti xumurree faayinaalii fudhachuudhaaf utuun hin dhufin gaddi amma jedhu kun na mudata guyyaan saachi siqaa jechuudha. Eega isheen boqottee booda namoonni gadda sana keessa akkan hin turre hojii sana akkan itti fufuu barbaadan immoo turaniiru. Isa booda ba'eenas dhufe jechuudha. Finfinnee kan inni dhufe gabaabamatti 2007dha. Beekaadhaati waa'ee koo hojjedheennaani already asuman darbe jechuudha. Ba'ee gaafan Finfinnee dhufu waan si dhibu asii gadda keessan ture laa yaadi. Asii gaafan istiidiyoo dhufu hojiin hundumtuu wanti hundumtuu xumuramee jechuudha. Gaafan dhufu maannaa istiidiyoo hard diskiin tabalaashee faarfannaan kee badeeran jiru naan jedhan. Hojii hundumtuu xumurame jechuudha laa. Waggaa lamaan tokko deemee jechuudha. Gaafa sana manaa kanaan hin dhufee asii kun gaafa ta'u maraachuudhaaf xiqqootu naaf jechuudha. Isa booda yeroon gadda kanarra jiru faarfannaan beekaadhaati waa'ee koo jedhu kuni sammuu koo keessa na jira beektaa. Waan si dhibu sammuu koo keessa na dhufee ture. Yeroo gadda kana keessa ture faarfannaan kuni gooftaa koo sirratti hin guungumu lafatti na kaaftee wal dhaalu. Kanan argadheenaaf ta'ee isa dhabellee yoo ta'ee beekaadhaati waa'ee koodha. Isa booda istiidiyoo maannaatii ba'ee takkeeni istiidiyoo mataa isaatii banateera. Jalqaba takkeedhaaf fedhee naqe. Takkee bira dhaqeen faarfannaa tokkittii kana naa waraabi. Inni VCDcha keessan turre jechuudha laa faarfannichi yoo yaadatte. Faarfannichi keessan jiru jechuudha laa. Warri kaan dura xumuramanii. Tokkittii mashee naa waraabi bakka deebi'ee galuu korradheen faarfannaa beekaadhaati waa'ee koo jedhu kana ammoo istiidiyoo galee takkee biratti kennee waraabee bulee takkeeni halkan hojii biraadhaaf gale istiidiyoo galee gaafa faarfannicha deebi'ee dhaggeeffatu isumallee garaa raase beektaa wanta tures dhageera hundumaa gaddeera waan ta'eef garaa saraasee halkanuma sana faarfannaa kana hojjetee fixee bule. Ganama faarfataa qajoo wajjin gaafa bilbilluu fi indee ani koo hojjedhee xumureera. Beekaadhaati waa'ee koo ammoo baalaansii godhee CD irratti naa kennee fudhadheen galee TV kootti gashinee gaafa dhaggeeffannu ciiseen maalin taasitti fakkaate gadda keessa ture hunduma isa faarfannaan badees isa gadda mucaas faarfannaa sanaan hin irraanfadhe. Har'a yoo argite faarfannaa sana namoonni baay'een ittiin jajjabaatanii faarfannoota hojjedhe baay'eetu jiru. Narraa galuu dideen jira, dadhabeen deebineen jira. Garuu faarfannoota kana hunduma beekaadhaati waa'ee koodhaan namoota baay'eetu jajjabaate. Anillee sanaan hin jajjabaadhe. Faarfannaan suni gadda mucaa kana irratti kan hojjetamedha. Seenaa isaa kanatu adda godha siin jechuu fedhe. Afanna kaaftee wallaaluu kanan argadheenaaf ta'ee isannaa yoo ta'ee gaarummaa kee laalachi koo beekaadhaati waa'ee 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 koo. Yeroo tokko tajaajilaaf gara Walisoo deemte yeroo deemte sanitti immoo jaarsolii boosiftee turte taateen sun maalidha? Mudannoon kun yeroo dheeraadha. Yeroo koronaan reefu dhufuudha. Tajaajila Walisoo jala iddoo tokko deeme. Jarri sun nan beekani akka carraa ta'e namatu Hoolataa Isteediyamii tajaajillee
achitti na argee mucaan kun nama gaarii asin tajaajiluu qabaa jedheetu achitti akka isaan na simatan godhee na waamanii guyyaa qabatanii jechuudha dhaqeen tajaajilee warri kaanii namoonni tajaajiltoonni walisoorraa qopheessanii achi dhufanii deddeebi'u tajaajiltoonni ani garuu achuman bula sii galee amma halkaniitti teenyee haasofnaa namoota gurguddoodha gaalaali na teenyee haasofnaa garuu maaltu ta'a sanbata barii waa'ee isa boo'uu isaaniiti seette sanaafan jedha sanbata barii maaltu ta'a walgahii godhaniitu na waamani irrima warraa dhufanii na kaasan maal ta'anii jarri kunii naa kadhachuu barbaadamoo akkan kadhadhuuf barbaadamoo nan naqi geggeessaan waldichaa maal jedha nuuni si gaddisiisuu barbaannu horii gahaa hin qabnu yoo ta'e itti qophoofneetu si geggeessina galgalaa Yesuusun dhufeennaan ni ariifata waanta ta'eefi birrii amma fudhattu nutti himi akkati gadditu barbaannu jedhu sii gala yanna ani guyyaa ani akka guyyaa sanaa na eenjiru maaliif sitti fakkaate tokko asiin namummaan koo wanta birrii na barbaachisu illee asii waan meeqan dhiisee deeme waan si dhibu jechuudha birrii baay'ee man barbaadan ture sa'aatii sana garuu inni waan lama gidduu lixe sammuu koo yeroo muraasa gidduutti sammuun koo baay'ee na dhiphate nanna hidhannee koo na hollate na waaqayyo isin haa eebbisu ani nagada miti kan hin dhufe birrii kana waan dandeessan waan isin hin miine kana goonaaf yoo mucichi dhufettanii waan yaaddan gochuu dandeessu waan dhaxxanii qophooftan biraas hin godhina an hojii waaqayyoon dhufe waaqayyotu walitti nu fide isa booda jarri yeroon takka turee taa'ee ilaalu hin boo'u isaan sii gale hundumtuu hin boo'u yoo xiqqaate nama lamatu keessaa hin boo'in hafeerraa kan hafe inuma boo'u isa booda maal jedhu nuuni tokko waaqayyo nama akkasii nu agarsiisuu isaatii boonya nuyi sa'aatiitti tajaajila waamneetti tajaajilamuu dadhabneedha maqaa namaadhaaniitu dheengadda abaluun dhufeetu ani kosii kana keessa hin bulu nuun jedhee galgala walisoo geessine deddeebifnee bushineetu tajaajilsiisaa turre ati nu gidduu ciisaa turte nu wajjiniin nyaataa turte waan nuyi nyaannu nyaataa turte kanatu nu boosisaa dhugaansaa kana ture nuyi namuun fayyadamnu jennee turre namoonni akka jiran nutti mul'isuuf garuu waaqayyo si fideedhanii baay'ee na eebbisanii inni gabaabaatti kana fakkaata waa'een boo'icha jira. Waggoota dheeraadhaaf kiristaanonni miidiyaalee ittiin sagalee isaanii ibsatan dhabuun rakkataa turaniiru. Bari'uun waan hin oolleef maarree kunoo Kiristiyaan miidiyaa sagalee nuuf ta'aa jira. Kanaaf miidiyaa haqaa odeeffannoo dhugaadhaaf wayitaawaa yuutuubii Kiristaan miidiyaa subscribe like share godhaa. warra sagalee dhabaniif sagalee ni taana. Yesuus fayyisaadha. Egaan daawwattoota Kiristiyaan miidiyaa qophiin yeroo kanaaf siniif qindeeffannee kanneen hanga ammaatti daawwattanidha. Yeroo jalqabaaf yookaan qophii keenya walakkaatti gara chaanaalii keenyaatti kan dabalamtan subscribe gochuudhaan mallattoo beelii sana fuulduratti sinii ba'u ala tokko gadi tuquun ol kan jettu irra kaawwachuu akkasumas like share gochuun saanduqa yaadaa keessatti immoo yaada keessan nu kaa'uu hin dagatina. Dabalataan karaa fuula weebsaayitii keenyaa www.christiannewsethiopia.com odeeffannoowwan kiristiyaanummaa afaan beektan afaan Oromootiin argachuu hin dagatina sinin jenna. Liinkii isaa koomentii jalqabaarra isinii keenya. Sa'aatii muraasaa booddee odeeffannoo haaraaf gara biraatiin amma deebinee ol arginutti turtii gaarii isiniif haa ta'u nagaan tura.